السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا harka akkam jirtu uummata qashtii keekii bareedaa kana daqiiqaa jechuuf hin danda'ama. Yeroo muraasaa keessatti akkamitti akka qopheessinu isinitti agarsiisa. Egaa kaameraan kun xiqqoo na rakkisaa ture. Akkana waliin turtan abdiin qabaa. Asitti akkuma argaa jirtanii killee sadii fayyadamee jira. Killee guutummaa isaatti sadii jechuudha. Cabeetu akkas ta'e malee afur miti. Achi booda vaaniiliyaa paawudarii isaan qaban ture. Paawudarii isaan fayyadame. Akkuma argaa jirtan kun immoo sukkaaratti dabalee miks akka wal duukaa goonuufi jechuudha. Achiin booda haala kanaan bareechinee miks goona maaliifi sukkaaraaf killee bakka tokkotti vaaniiliyaa duukaa miks gochuufi baay'ee gaariidha. Akka foolii killee hin beekamneef vaaniiliyaa duukaa miks goona isinii jechuu barbaadeetanii. Egaa warri mana kanaaf haaraa taatanii please like subscribe gochuu yookiin ammoo yaada qabdanii koomentii irratti naaf kaa'aa isiniin jedha. Gaaffii yoo qabaattanii dogoggorri yoo jiraate waan isiniin galle yoo jiraate waan gaaffii isinitti ta'e yoo jiraate illee yoo dogoggore illee akka yaada keessan naaf keessan abdiin qaba. Egaa akkuma argaa jirtanii asitti burtukaanii qolasaa soofamaasaa yookiin isaa itti faqaffaqnee jechuudha. Adii isaatti tun darbin burtukaanii isaa qofaa. Keekiin hojjechuuf deemu oranjii keekii waan ta'eef yookiin keekii burtukaanii waan ta'eef haala kanaan miks goona jechuudha. Harki koo walwalis hin dura jedhee egaa of galcha. Akkasii isiniin jedha uummata qashtii. Achii booda haala kanaan zayitiitti dabala. Zayitiin illee guutuu kubbaa otoo hin taane otoo hin guutinii hanga kanaatti godhannee wal duukaa erga miks goonee booda itti aansuun immoo wanta itti dabalee yoogartiidha. Xariiqaa addaadha kuni kan dura qopheessee beekurraa jechuudha. Xariiqa adda addaatu jiran beektu. Yoogartiin immoo baay'ee keekii laaffisa. Baay'ee keekiif bareedaadha. Achi booda daakuu akkuma agartanii kubbaa kana laman fayyadame. Ammaa fi jechuudha akkuma agartan laman itti godhe isiniin jechuu barbaadeetanii. Achi booda asitti immoo tunguutiin hanga kana fideetti dabalee jechuudha. Ani gatii naga'uuf nan beeka amman hojjedhee waan hin beekuufi jechuu barbaadeetanii. Asitti immoo wanta ni qabu oranjii juusii isaa jechuudha. Gidduutti yaadatu na badee na of galcha harki koo walwalis hin dura jechuudhaafi akkuma argaa jirtanii oranjii juusii itti dabalee achi booda zibdee yookiin ammoo dhadhaa jedhama. Zibdee itti dabaladhee jira akka agartanii zibdee fi zayitiidhaan zibdaa yookiin zayitiitiin qopheessa. Akka kanatti isiniin jedha haala kanaanii miks goona wal duukaa jechuudha. Akkasiin jalaan facaanii fi waan ittiin xaraddanii deeffattan osoo of biraa qabaattanii gaariidha jedhee yaada. Waan walitti daakuu isinii qabu jedheetanii haala kanaanii jechuu kooti. Yaa ofirraa fageessuun gaarii miti jechuuf hin jedhee. Akkasii isiniin jedhaa viidiyoo ilaaltanii boo qofa osoo hin taane yaada qabdanii qeeqa qabdanii akkanaaf keessan abdiin qaba. Yaa namni baratee wal barsiisaa yookiin immoo yaada waliif kenna kan beeku kan hin beeknee fi kan hin beekne immoo kan beekurraa barata jedhee yaada. Haala kanaanii zibdee yoogartii wanta hundumaa bakka tokkotti hin godhe akkuma agartanii waan haaraa hin qabu. Hangam akka hojjettanii yookiin meeshaa isinitti hojjettanii hangam akkasiin ga'uudha. Achi booda warroota san ergii miks wal duukaa goonee booda jechuudha. Yoo daakuun yookiin ammoo bukoon keekii keenyaa baay'ee ulfaataa kan ta'u ta'e walallachuu waan qabuu fi aannan kubbaa walakkaan fidee garuu ittiin fixnee hanga sanatti naqee ilaalaa waan hin deemuuf si'a takka ittiin qopheessu. Akkasii isiniin jedhaa uummata jaalalaa. Karraa barattan abdiin qaba. Yaadaaf qeeqa qabdan akkanaaf keessan illee abdiin qaba. Akkuma argaa jirtan maashaallah agartaniittu kireemii fakkaata. Asitti egaa waan nu hafetu jira. Innis beekiin paawudariidha. Beekiin paawudarii bakka tokkotti naqaasitti maankaa sukkaaraa tokkoo fi ruubiin fayyadamee guutuu miti. Nuuf galchaa gaa'is sagalee isin addaan na jalaa citee asitti akkuma agartanii beekiin paawudariin fayyadamee achii booda beekiin soodaan qaba. Beekiin soodaa illee ittiin dabala. Garuu beekiin soodaa baay'isuu hin qabdanii.
maankaa sukkaaraa yookiin faldaana sukkaaraa asitti waan sadiin fayyadama. Beeking powderii fi acheettoo yookiin kalii yookiin immoo vinigarii qofa fayyadamuu dandeessu. Garuu waa sadiin fayyadamee gatiin beekuu fi akkuma argaa jirtanii gaafanii vinigarii itti naqu beeking soodaa beeking powderii irratti naqee wal qabatee haala kanaan indanfa akkuma agartanii maaliif keekii baay'ee bareechaa keessisaa akka ispoonjii akka ta'u taasisaa keessisaa akka lallaafu yookiin immoo baay'ee akka walitti hin qabanne godhee waan bareechuu fi akka irraa barattan abdiin qabaa. Egaa kaameraan kun rakkisaa ture keekiin kollee akkas na jalaatii ture asitti meeshaa ittiin bilcheessinutti zibdaas gochuu dandeessu zayita gochuu dandeessu yookiin zayitii fi daakuu gochuu dandeessu. Haala kanaan firoonii 180 daqiiqaa 30 yookiin 35 keenya irraaf jala. Achi booda keekiin keenya gaafa boo kana fakkaata. Egaa oranjii waan ta'eef kalariin isaallee oranjii fakkaachuu qaba. Keessi isaallee bilchaatee ture maashaallah ilaaleen ture. Achi eega qabbanaa'e booda akka kanatti ilaallee keessaa baasnaa jechuudha yookiin immoo meeshaa isaa keessatti bilchaate keessaa galagalchina. Erga qabbanaa'e malee waa taanaan nu jalaa cabaa. Haala kana kalariin isaa wallaahi maashaallah baay'ee bareeda. Ispoonjii fakkaata agartaniittoo hin cabne hin bukanne waan ta'e hin qabu. Akkuma argitanii to'allinaa mijaatii kana caalatti hojjedhe isinitti agarsiisee abdiin qabaa. Gara fuulduraatti viidiyoo haaraa isinii qabadheen dhufa. Achumaan akka agartanii gaayis sagalee waddaan citee na of galchaa haala kanaanii eega qabbanaa'e boodadha kan murru maaliif yoo gogaa yoo ho'aa ta'e nu jalaa cabuu danda'a yookiin ammoo yoo murame hin bareedu waan ta'eef ani akka gidduusaa agartaniif asitti guddisee mure malee akka kanatti miti kan muramu karaa sarara qabu sanaan murama. Maashaallah shufuu ispoonjii fakkaataa wallaahi kalariin isaa baay'ee bareeda. Egaa akka irraa barattan abdiin qabaa kana fakkaataatu sin jalaan cabiin hin bukkatiin hin caccabiin haala kanaan akkatti qarrazeen rakkisaa ture asitti keessi isaallee kana fakkaataa wallaahi baay'ee bareeda maashaallah. Akka irraa barattan abdiin qabaa like subscribe gochuu hin dagatinaa yaada qabdan koomentii irra naaf kaa'aa. Thank you guys like gochuu hin dagatinaa.